Nagaan Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti siniif haa ta'u jechaa sagalee Waaqayyoo guyyaarraa olijjin ilaallaa an hojjetaa wangeelaa Tasammaa Barraan jedhama waldaa Beetel Makkanesuus Jamoorraa. Sagalee Waaqayyoo keessaa kan ilaallu Hisqeel 37 lakkoofsa 1 hamma lakkoofsa 6 olijjin ilaalla. Harki Waaqayyoo anarra ture inni hafuura Waaqayyootiin na fuudhee dachaa lafeen keessa guute tokko keessa na dhaabe. Kunoo dachicha keessa lafee baay'ee danuutu ture isaan baay'ee goganii turanii inni isaan gidduu asii fi achi na adeemsise. Yaa mucaa namaa lafeen kun jireenya qabaachuu hin danda'are naan jedhe. Ani immoo yaa Waaqayyo gooftaa kana si duwwaatu beeka nan jedhe. Ammas lafee kanatti raajii dubbadhu yaa lafee gogaa nanaa dubbii Waaqayyoo dhaga'i jedhe naan jedhe. Waaqayyo gooftaan lafee kanaan kunoo ana hafuura sittan galchaa ati sin jiraattaa arribuu si keessa nan kaa foon sittin godhaa gogaas sittin uwwisaa hafuura si keessa nan kaa atis hin jiraatta yommus ani Waaqayyo akkan ta'e ati hin beekta jedheen jedha. Mee utuu sagalee kanan ilaalin duraa bakka jiru teenyee haala yeroo irratti haalammaa biyya keenya keessa jiru irrattis Waaqayyoodhaan hin kadhannaa. Mee lafuma jirrutti ol duukaa Waaqayyoodhaan kadhanna dubbii kana dhaga'uudhaaf. Yaa Waaqayyo gooftaa abbaa waan hundumaa kan taate gooftummaa waan hundumaas kan qabdu ati Waaqayyoodha. Alfaadhaaf omeegaa kan taate isa jalqabaaf isa dhumaa kan taate kan hin jijjiiramne iddoos kan gadi hin dhiibne harki namaaf ol ka'uuf gadi bu'uun namaa siin iddooti kan hin sochoofne. Kaleessas kan jirtu har'as kan jiraattu darbitees kan jiraattu bara baraan kan jirtu ati Waaqayyoodha. Mootummaan hin jinne kan kee duwwaadha. Mootummaan iddoo gadi hin dhiibne kan kee duwwaadha. Gargaarsi kee anaaf saba kanaaf biyya kanaaf addunyaa kanaaf ta'eera. Nu gargaarteetta nu eeddeetta. Yeroon kun iyyuu kan keenya hin turre utuuti kan keenya gara keenya hin gorre ta'e utuuti nuuf hin dhumne ta'e utuuti harka keenya nu hin qabne ta'e utuuti tiksee keenya nuuf hin taane ta'e guyyaan har'aayyuu kan keenya mini. Yeroon kun iyyuu kan keenya mini. Situ kan keenya godhe. Abidda keessa nu dabarsitee du'a keessa nu dabarsitee salphina dhufu keessa nu dabarsitee gaddaa boo'icha keessa nu dabarsitee har'a nu geessifte karaa hin dhumne karaati nu dhufteedha. Karaa hin dhumne irra nama baay'eetu itti du'e nama baay'eetu itti karaa dhaabbate nuyi garuu as geenyeerraa abbaa keenyaati ulfina keenyaati da'oo keenyaati. Gaachana keenyaati iddoo baqaa keenyaati kunoo si jala linnee har'a geenye kunoo si jala linnee gaaddis harka kee jala linneetu sa'aatiin kun yeroon kun kan keenya ta'e wanti sirraa adda nu baasuuf ture baay'eedha garuu hin dandeenye har'a geenyeerra. Yaa Waaqayyo waan nu gargaarteef galanni siif haa ta'u. Ulfaadhu waan mana keenya gargaarteef ulfaadhu guyyaa kana waan nu argisiifteef. Ulfaadhu bara kana waan nu argisiifteef ulfaadhu nama jiraata gooteema waan iddoo kana nu keesseef akka hin jiraannu waan gooteef iyyama jireenya waan nu laatteef ulfaadhu jiraadha waan nu hin jetteef ulfaadhu waan si komannu hin qabnu komee sirraa hin qabnu gadda sirraa hin qabnu nuuf taate nuuf oolte nuu dhaabatte yaa Waaqayyo si haa galatu. Gooftaa jiraata mootii jiraata abbaa bara bara si haa galatu. Kan nadhabaniif situ jira kan humna hin qabneef situ jira kan gargaarsa dhabaniif situ jira kan kufaniif situ jira kan namni barbaacha dhabeef situ jira. Har'a abdii tokko fiddee gara keenya dhufteettaati. Abdii jiraataa abdii ka'uu abdii dhaabbachuu abdii obbaruu abdii iji banamuu nuuf fiddee dhufteettaati. Sin kadhadhaa dubbiin har'a iddoo kanatti dubbannu kun maqaa Iyesuus Kiristoosiin lafa isaan jiranitti mana isaan keessa jiranitti hojii isaan hojjechaa jiranitti si kadhannaa miidhama isaan keessa jiranitti dhukkuba isaan keessa jiranitti namni na bira ga'uu dhabe kan jedhanitti sagaleen kee gaara garasitti nama argaa dukkana keessatti nama argaa
iji kee gooftaa koo lafa namni nama hin arginetti nama argaa sin kadhadha maqaa Iyesuus Kiristoosiin. Dubbiin kun mana namootaatti ol galee kan kufana kaasu, dubbiin kun kan caban hafayyisu, dubbiin kun kan sirraa galagalan gara keettaa deebisu, dubbiin kun warratti dukkanaa'eef ifa haa ta'u, dubbiin kun saba iddoo gadhiisee iddootaa deebisu. Kana hin gootaa gooftaa koo galanni siif haa ta'u. Ana garbicha keessa dubbii kana dubbatu dubbii keessa dhugaa arraba koo rakkaa'i. Yaa Waaqayyo sin kadhadha iddoon kun ilaa yaa Waaqayyo iddootti dhaabannee dubbii kee dubbannuudhaan lafi kun iddoon kun isaa eebbifamu. Gargaarsa keessa guddaa sanaan saaraara qabeessa sanaan nu wajjin ta'i. Sabi kun dhaga'e akka inni hojiirra oolchineef kan godhu immoo qilleensarraa lafarraa guyyaa irraatti ergame jireenya isaanii kan lolu iddoo isaan jiranitti mana isaan keessa jiranitti kan isaan lolu maqaa Iyesuus Kiristoosiin kan rukutame haa ta'u. Jireenya isaanii irraa rukutamu, mana isaanii irraa rukutamu, gaa'ela isaanii irraa, hojii isaanii irraa rukutamu. Harki keef gargaarsi kee duwwaan nuuf haa dhaabatu. Humni kee guyyaa irraa jabina nuuf haa ta'u. Dubbii kee nutti dubbadhu, sagalee kee nutti dubbadhu, nu fayyifadhu, nu deeffadhu, nu taraarami. Karaa sirrii irra nu deemsisi, karaa keessa dhugaarra nu deemsisi, karaa keessa dhugaarra kan nu fuudhee deemu barbaadu biyya keenya keessa hin taa'in, lafa keenya irra hin taa'in, waldaa kiristaanaa irra hin taa'in. Dubbii kee nutti dubbadhu si dhageenya maqaa Iyesuus Kiristoosiin ameen. Dubbii Waaqayyoo wajjin ilaallaa. Mata dureen guyyaa irraa irratti dubbadhu sagalee Waaqayyoo amma dubbise keessaa macaafa Hisqeel 37 lakkoofsa tokkooti hamma lakkoofsa 6 dubbise. Mata duree irratti dubbadhu siif ammayyuu abdiin jira. Iddoo kanatti sagalee kanarra dhaabadhee kan hafuurri Waaqayyoo keessa koo kaa'e akka inni irratti dubbadhu laphee koo keessa guute sagaleen kun yeroo abdiin dhibe kana keessatti, yeroo dukkanaa'ee jiru kana keessatti, yeroo namni hundumtuu ol baqatee jiru kana keessatti, yeroo waldaan kiristaanaa cufamteen namni hundumtuu manatti gale kana keessatti, yeroo namni hundumtuu tokko tokkoon taa'ee iddoo eeggachaa jiru kana keessatti, yeroo firriif firroon dhokate kana keessatti abdiin jira. Sagalee kana Waaqayyootu keessa koo kaa'e, laphee koo irra naa kaa'e. Kanaafin akkan irratti dubbadhuuf sagalee kana ani immoo gara keessan fidee dhufe. Abdiin jira iddoo kanatti. Hisqeel 37 irratti yoo ilaalle waa'ee saba Israa'el argina. Sabni Israa'el booji'ame, dinagdeedhaan booji'ame, qabeenyaadhaan booji'ame, siyaasaan booji'ame, waan hundumtuu diigameera, waan hundumtuu iddoo gadhiiseera. Wanti isaan abdatan tokkoyyuu hin jiru. Waan nama dhibu keessa saba guddaadha, saba bal'aadha. Garuu saba bal'aa kana keessa nama baay'eetu du'e, nama baay'eetu iddoo gadhiise. Waan nama dhibu hin oone, iddoo isaan turan hin oone, boo'ichatti galanii, gaddatti galanii. Waan nama dhibu iddoo kana keessatti baay'ee kan na dhibe keessa yeroo isaan waan qabatan dhaban kana keessattiti Hisqeelitti dubbata. Yaa Hisqeel ittiin jedha, yaa mucaa namaa ittiin jedha. Hisqeelitti gaafa dubbatu sagalee Waaqayyoo lafee kanatti raajii dubbata. Lafeen kun hin jiraata jedheetu yeroo inni itti dubbatu akka jedha. Hisqeelillee deebisee akka jedha, ani hin beeku kana, ani kana hin beeku, kana situ beeka. Maayin wanta inni ilaalaa jirutu abdii hin qabu, kanaaf kana situ beeka ittiin jedha. Wanta inni argaa jirutu abdii hin qabu. Wanta akka fooniitti inni ilaalaa jiru hundumtuu iddoo gadhiiseera, hundumtuu babbadeera. Lafeen akka lafeen mee ilaala, lafeen deebee nama taa'ee namni yaadu tokkoyyuu hin jiru. Sabni kun saba guddaatu iddoo gadhiisee faffaca'ee honanii qabeenyaa isaanii dhabanii siyaasa isaanii hundumtuullee kufee waan godhan dhaban. Iddoo kanatti garuu Waaqayyoo hin dhufe gara isaanii. Gaafa dhufu isaan ijaaruudhaaf, isaaniin iddoo isaaniitti deebisuudhaaf, deebisee fuula isaa gara isaaniitti deebisee nama haaraa isaan gochuudhaaf raajii itti dubbadhu hin jiraata jedhe. Haalleluuyaa. Raajii itti dubbadhu hin jiraata. Jarana maaltu sin jalaa badee abdii sin kutachiisee jira. Obboloota ko, abboota ko, baadiyyaas kan jirtan,
magaalaas kan jirtan biyya keessa biyya as keessas teessanii kan jirtan maaltu abdii isin kutachiise maaltu humna keessan fixe maaltu jireenya keessan fixe akkasin abdii abdan gara fuulduraatti akkasin hin deemne maaltu isin gochaa jira har'a garuu akka jedha Waaqayyo laammaddoo jirtanitti dhaggeeffadhaa abdiin jira jedha abdiin jira biyya kanaaf abdiin jira saba bal'aa kanaaf abdiin jira waan nama dhibu wanta akka namaatti hin hojjetamnetu iddoo kanatti akka namaatti hojjetamuu hin danda'u utuu dookteroonni meeqa namoonni baratan meeqa itti dhufanii qaqayyaramanii hin hojjennataniyyuu isa Hisqeel 37 kana hojjechuu hin danda'ani deebisuus hin danda'ani garuu wanta badee kana iddootti kan deebisu Iyesus Kiristoos qofaadha abdiin keenyas Iyesus Kiristoos qofaadha abdiin dhaloota Iyesus Kiristoos qofaadha iji kee eenyurra jira eenyuun eeggachaa jirta fira fagooti waan qabduuf achirra ija kee hin kaatin gaariidha fira qabaachuun gaariidha garuu akka Yesus kanaatti kan nuu ta'e waan badee iddootti nuu deebisu hin jiru lammataa irratti deebi'ee gaafa dhufu akkasitti hin jedhe raajiitti dubbadhu mucaan namaa akka jedhe tokkoffaa irratti ani hin beeku kana gaafa inni dubbatu maayin abdii isa kam waan nama dhibu keessaa iddoo kanatti abdii jireenya hafuura isaanii isa deebisu abdii jireenya hafuuraa isa deebisutu tokkoffaa irratti fidee dhufe hafuurri isaanii duraan iddoo gadhiisee ture waaqeffannaan iddoo gadhiisee ture manni sagadaa hundumtuu cufamee ture iddoo kanatti yoo argine waan hundumtuu hin jiru garuu Waaqayyo maalittiin jedha gaafa deebi'ee dhufu raajii itti dubbadhu hin jiraata gaafa jedhu nuyi si'a tokko jireenya foon keenya duwwaa ilaaluu barbaada iddoo kanatti garuu waan hundumtuu iddoo gadhiisee hafuurattis hin jiranii foonittis hin jiran isaan kana lachuu olitti fidee deebisuudhaaf hin jiraataatti jedhe nun Waaqayyo waan nama dhibu foon duwwaadhaan nu jiraachisatu hin ta'in hafuura isa jireenya qabu hafuura isa nama jiraachisu hafuura isa nagaa qabu hafuura isa qulqullummaa qabu hafuura isa gara fuulduraatti yaadu nu keessa kaa'a Waaqayyo haa ta'u iddoo kanatti hafuura isaanii isa diigame sana hafuura isaanii isa iddoo gadhiise sanatti iddootti deebise abdii kenneef hin jiraata itti dubbadhutti hin jedhe mucaan namaas lammaffaa irratti maal godhe raajiitti dubbate gaafa inni raajiitti dubbatu maal ta'e lafee sila yaa lafee gogaa nana dubbii Waaqayyoo dhaga'a jedhe wanta babbadeessa diigameeru kanaan yaa lafee gogaa kana dubbii Waaqayyoo dhaga'a gaafanne lafeen kun walitti sissiquu jalqabe morgaatti hiikuu jalqabe maaltu kana godhe Yesus Kiristoos isa danda'u duwwaadha har'a maaltu sin jalaa faca'ee jira jireenya hafuura keessanii isa kamtu faca'ee jira saba kana dhaggeeffadhaa keessuma yeroo dukkanoofte kana keessatti abdiin jiranuuf ilaarra deebi'een jedha yeroo dukkanoofte kana keessatti yeroo ciniinsuu kana keessatti abdiin jira dukkana kana keessa abdiin tokko hin ba'a yeroo dukkanoofte kana keessatti yeroo namni ol baqate kana keessatti yeroo waan hundumtuu nurkatti rukutame kana keessatti abdiin jira waldaa kiristaanaa lafa jirtanitti dhagaa amantoota kan taatan lafa jirtanitti dhagaa har'a garaa koorraa laphee koorraa fudhee hafuurri Waaqayyo laphee koorraa kaa'ee isinitti hima dhagaa abdiitu jira akkasitti namni waldaan kiristaanaas akkasitti nafu abdiin jira wanta manu sodaachise kunis hinkaa abdiin jira iddoo keenya duriitti nu deebisa Waaqayyo yeroon kun yeroo kadhataati yeroon kun yeroo TV immoo kadhata labsee kadhachaa jirudha kottaa kadhannaa kanaan wanti iddootti deebi'ullee jira mana keessan keessa teessanii hojjechaa kan jirtan mana keessan keessa teessanii kadhachaas kan jirtan biyya garaagaraas teessanii kadhachaas kan jirtan alaaf keessa teessanii kadhachaa kan jirtan abdiin jira jedha Waaqayyo dukkanni kun hin darba ciniinsuun kun hin darba ol baqachuun kun hin darba wanta malaallu du'i attis baay'atu kun hin dhaabbata abdii jira ka Waaqayyo iddootti nu deebise nu dhaaba nu ijaara Waaqayyo iddoo kanatti gaafa laallu Waaqayyo saba kana maal godhe iddoo isaanii duriitti deebisuu barbaade Waaqayyo bifa isaanii duriitti deebisuu barbaade Waaqayyo waan nama dhibu
gara uumamaatti deebine yoo laalle uumama boqonnaa lamatti deebine yoo laalle waan nama dinqisiisu argina. Uumama boqonnaa lamatti deebine yoo laalle Waaqayyo bifa isaanii isa durii biyyoorraa isa uume achitti isaan isa uume haaraa godhee jara kana saba bal'aa kana saba miidhame kana saba iddoo gadhiise kana saba diinagdeedhaan miidhame kana saba siyaasaan miidhame kana iddootti deebisuudhaafitti Waaqayyo maal ittiin jedhaa? Isiniin deebisa, deebiseen ijaara, iddoo keessan duriittiin sin deebisa ittiin jedha, hafuura duriittiin sin deebisa ittiin jedha. Honanii turanii haaressuudhaaf immoo dhufe maal godhaa? Abdii galeef siniin deebisa ittiin jedha. Sagaleen kun iddoo kanatti yoo laalle iddoo kanatti gaafa deebinee ilaallu midhannee seera uumamaa keessaa gaafa dhannee ilaallu sagalee kanaa seera uumamaa boqonnaa lamarraa gaafa dhattanii ilaaltanii seera uumamaa boqonnaa lama kanarraa kaatanii yoo ilaaltanii sagalee abdii deebi'ee namaa kennuti argina iddoo kanatti. Sagalee abdiin deebi'anii ka'uu argina iddoo kanatti. Waan nama dhibu keessaa deebi'aniitu bifa isaanii isa durii bifa isaanii isa kaleessa dhaban sana bifa isaanii isa kaleessa irraa fuudhame sanatti boca haaraa sagalee haaraa jecha haaraadhaan utuu isaan dhaabatanii argina iddoo kanatti. Seera uumamaa boqonnaa lama lakkoofsa 7 argachuu dandeenya. Iddoo kanatti lakkoofsa 7 argachuu dandeenya sagalee kana. Lakkoofsa 7 akka jedha Waaqayyo gooftaan biyyoo lafaatti nama tolche, biyyoo lafaatti nama tolche, hafuura jireenya itti godhu funyaan isaaniitti hin baafate, akkasitti namni uumama lubbuu qabatee jiraatu ta'e. Ilaa maal godhe? Biyyoo lafaarraa isaan tolche. Uumama boqonnaa 2 lakkoofsa 7 gaafa laaltan biyyoo lafaarraa isaan tolche. Maal immoo godhe? Karaa funyaanii hafuura itti baafate. Inni lammaffaa akka isaan jiraatan godhe. Asitti deebinee gaafa laallu immoo maal godhe? Hafuura jiraataa golee arfan keessaa waami ittiin jedhe. Hisqeel 37 irratti immoo gaafa laaltan hafuura jiraataa golee arfan keessaa waami. Seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 7 irratti karaa funyaanii itti baafateedha. Hafuura sakam sa isaan jiraachisuu danda'u karaa funyaanii itti baafate. Hisqeel 37 irratti immoo hafuura jiraataa golee arfan keessaa waami. Eessan gara funyaan isaaniitti jechuudha. Hafuura sa isaan jiraachisu, hafuura sa isaan deebisee dhaabu. Maal uumama boqonnaa 2 kanaa kaanii gaafa laallu Hisqeel 37 immoo gaafa laallu maal godhaa? Jara kana fidee jireenya isaanii isa jalqabaa isa isaan ittiin uumaman gogaa haaraa, boca haaraa, hafuura haaraa, hojii haaraa, dinagdee haaraadhaan jalqabsiisee asitti immoo Waaqayyo iddoo kanatti gaafa isinitti dubbatu wanta isin jalaan bade, wanta kaleessa isin harkaa bade, mul'ata isin harkaa bade, hojii isin harkaa bade, tajaajila isin harkaa bade, Waaqayyo akkasiniin jedhaarra isiniin deebisa iddoo keessan duriitti isiniin jedhaarra. Isiniin deebisa iddoo keessan duriitti. Maal diigamtanii hin haftan, baddanii hin haftan. Nama barbaacha dhabe as keessaa utuu Waaqayyo barbaacha kennuufi argina. Yoo laalle addaan fa'aa gaafa isaan iddoo kanatti gaafa isaan qullaa ta'anii gaafa isaan wayyaa ofirraa baasanii qullaa ta'an hin haaresse inni immoo deebise. Achi keessatti dhaqee isaan arge. Ofirraa baasan sasilaa ofirraa baasan. Yesuus Kiristoos immoo dhaqee achi keessaa fidee isaan haaresse. Dhugaan isinitti himaa Waaqayyo maal isiniin jechaa jira? Iddootti itti abdii dhabdee jirtu kanatti an abdii fideen dhufa siin jedha Waaqayyo. Maalitti bu'aa jirta? Maalitti rakkachaa jirta? Amma keessumaa haalli amma biyya keenya keessa jiru wanta abdii nama kutachiisudha. Haalli amma keessa jiru wanta baay'ee nama boossisudha. Namni hojjetee milkaa'uu dadhabeera. Namni tajaajilee milkaa'uu dadhabeera. Amma immoo keessa baheyyuu namni hundumtu manatti galee waldaan cufamee meerre Waaqayyo jedhanni kaan. Jira Waaqayyo. Dukkanuma kana keessa jira Waaqayyo. Rakkinuma kana keessa jira Waaqayyo. Isuma tamma hin jirutti kana keessa jira Waaqayyo. Isuma tamma karaatti itti baatu dhabde kana keessa jira Waaqayyo. Dhagaa irra deebi'een isinitti himaa jira Waaqayyo.
fagoos kan teessanii sagalee kana dhageessan kadhannaa dhukaas kan jirtan kadhachaas kan jirtan jira Waaqayyo haala tamma keessa jirtu akka tachittaftu hin godhu sin deebisa iddoo kee duriitti dha Waaqayyo. Keessumaa Ermiyaas 33 immoo yoo ilaaltan Ermiyaas 33 lakkoofsa 6 kaatan yoo ilaaltan dubbii namatti tolu tokko argitu asitti dubbii baay'ee namatti tolu tokko argitu akkasittiin jedhe an deebi'een ishee ijaaraa deebi'een ijaara sadiigameen ijaara sa jalaa bittimmaa'in iddootti deebisa sa isaa waan qabatan dhaban kanan iddootti deebisa utuunni dubbatu argina. Waan nama dhibu keessaa obboloota ko firoota ko sagalee Waaqayyoo kun akkasumatti nutti dubbachaa hin jiru. Waaqayyo waa argeera. Ermiyaas macaafa Ermiyaas raajichaa 33 lakkoofsa 6 haa ta'u iyyuu malee waan ani ittiin ishee fayyisu ergee ishee nan fayyisa ishee nan oolcha namoota ishee fayyisee isaanis nagaa guddaa argatanii birraa malee gammachuutti akka jiraatan nan godha. Maalin godhan birraa malee nagaatti akka jiraatan nan godha. Haa ta'u iyyuu malee waan ani ittiin ishee fayyisu ergee ishee nan oolcha. Waan ani ittiin ishee fayyisu waan ani ittiin ishee gargaaru ergeen ishee nan oolchadha. Waaqayyo sagalee kana maal siniin jedha beektu sin oolcha. Waan itti bittimmooftee abdii kuttee jirtu sanattiin achi kiyaa baasee si oolcha. Sagaleen kun callumadee gara keenya dhufaa hin jiru. Iddoo kanatti sagalee Waaqayyo gaafa laallu waan inni ittiin ishee fayyisu ergaa Waaqayyo waan biyya keenya fayyisu sagalee tokko ergeeraara. Waan ittiin nu fayyisu waan ittiin nagaa biyya keenya deebisu sagalee tokko ergeeraara. Waan ittiin mana keenya fayyisu sagalee tokko ergeeraa fudhadhaara. Waan ittiin waldaa kiristaanaa fayyisu sagalee tokko ergeera Waaqayyo. Isheen deebisee iddootti deebisee ishee dhaabaadha. Waan kaleessa foolii hin qabne waan kaleessa dhaabbachuu hin dandeenye waan kaleessa dubbachuu hin dandeenye iddootti deebisaadha. Iskeel 37 irraas waan faffacee jiru waan iddoo gaggadhiisee jiru iddootti deebisee saba faffacee jiru iddootti deebisee saba dhaabbachuu hin dandeenye iddootti deebisee Baabiloonitti deebisee gashee. Kanaaf iyyuu sagaleen Waaqayyoo gaafa dubbatu akkasumatti hin dubbachaa hin jiru. Kottaa Waaqayyo akka jedhaarra iddootti si deebisa abdiitu jiraadha. Imbariyaa irra deebiin sinitti hima. Imbariyaa akkasitti nafu. Keessumaa hoggaaraatti darbaa jirra. Baraaraatti darbaa jirra. Waan hundumtuu kun nu duukaa hin darbin. Gaddi kun nu duukaa hin darbin. Ol jibbuun nu duukaa hin darbin. Nu haaressu Waaqayyo. Nu haa dhaabu Waaqayyo. Iddootti nu haa deebisu Waaqayyo. Jireenyi keenya iddootti haa deebi'u. Mul'ati keenya iddootti haa deebi'u. Karoorri keenya iddootti haa deebi'u. Saba kana saba gara fuulduraatti yaadu ta'a. Saba gara fuulduraatti deemu ta'a. Saba gara fuulduraatti tarkaanfate lafa Waaqayyo jedhee ga'u ta'a. Waaqayyo nama akkasii nu haa godhu. Hin kadhanna sagalee kana Waaqayyo nuuf haa eebbisu. Gooftaa keenya abbaa keenyaa kan taate sa foolii hin qabnetti foolii gootaa. Sa ija hin qabnetti ija gootaa. Sa maqaa hin qabnetti maqaa gootaa. Nuu si argineerraa utuuti seenaa keenya jijjiirtu utuu jireenya keenya haaressitu utuuti nuu dhaabattu si argineerraa. Badeera kan jedhan hin jiraattetti utuuti biraan baatee jiraachiftu si argineerraa. Mana waan tokkoyyuu keessa hin jirre utuu tolgaltee waan haaraa gootu si argineerraa. Jireenya abdii kutetti utuuti fuute abdii gootu si argineerraa. Wanta cicciti abdii kutetti utuuti fuute abdii gootu si argineerraa. Nama miti ati gurguddootas miti ati beektotas miti ati warra jirra jedhanis miti ati in caalta isaan gararraadhaati. Kunoo bira gara kan jedhan gara jirtaati. Kunoo fixeeraan deemeera kan jedhan hin caaltaati. Eenyutu qoreesi bira ga'uu dandaare? Eenyutu si madaaluu dandaare? Eenyutu maqaa kanaan waamamee hojjechuu dandaare si malee waaqi kan biraan hin jiru. Kan du'i dadhabe si bichaadha. Kan salphinni dadhabe si bichaadha. Kan waraansi dadhabe si bichaadha. Kanaaf sitti baqanne ati kan mana keenyaati. Ati kan jireenya keenyaati. Dhukkubfanneessitu nuu jira. Gaddineessitu nuu jira. Dhiphanneessitu nuu jira. Abdiin dhibeessitu jira. Wanta hin jirre keessa jirtaati. Wanta hin argamne keessa jirtaati.
waan tarkaan hin qaqqabamne keessa jirtaati, wanta ijaan hin mul'anne keessa jirtaati. Kanaaf gargaaramne, kanaaf eegamne. Yaa Waaqaa galanni siif haa ta'u. Si kadhanna, utuu si galateeffannu si kadhanna, biyya keenyaaf si kadhanna, siyaasa biyya kanaaf si kadhanna, waldaa kiristaanaaf si kadhanna, warra dhukkubfataniif si kadhanna, warra abdii kutanii taa'aa jiraniif si kadhanna. Yaa Abbaa koo ol galtaa irra gara mana isaaniitti si ergina, mana isaaniitti, mana miidhamee jiru, mana dhukkubfachaa jiru, mana faffaca'ee jiru, abbaa faati kan babbadee jiru, abdiin kan cite, du'a duwwaa eeggachaa kan jiran, guyyaan irraa jireenyaa ta'uuf, guyyaan irraa nagaa ta'uuf, guyyaan irraa boqonnaa ta'uuf, guyyaan irraa nagarfiyaa ta'uuf irraa fuudhi. Baasaan kaafachuu hin dandeenye, dhukkuba isaaniitti fayyuu hin dandeenye. Kottu gooftaa ko si kadhanna, abdiin jira nuun jetteetta. Abdiin nama bira hin jiru. Abdiin kan namaarra nama abdachiisee bor namarraa hin kaadha, hin dhiisa. Ati garuu abdii nuu galtee booddeetti hin deebitu. Sinin deebisatte nu dhiiftee hin deemtu. Sinin ijaaratte nu balleessitee hin deemtu. Nama sin godhattee dhiiftee hin deemtu. Kunoo abdii nuu galteetta. Nan dhufa nuun jetteetta. Eenyuun eegganna ree kan biraa? Eenyuun nuu dhufa ree kan biraa? Eenyutu nu bira gaaree kan biraa? Simoo kan biraa eeggannaa jedhaniif nama eeggannu hin qabnu. Namni nuu dhufu hin jiru, namni nu bira ga'u hin jiru, namni nu dhaga'u hin jiru. Si duwwaadha. Ati nun tuffattu, ati garaa nutti hin jabaattu. Nuu ka'i Abbaa, nuu ka'i Waaqa jiraata. Biyya kanaaf ka'i, gurguddootaaf ka'i, wallaalootaaf ka'i, baadiyyaan magaalaa kan jiraniif ka'i, kan iji namaan argine, kan miidiyaan hin argine, kan silkiidhaan bira ga'uu hin dandeenye, kan niitorkiin hin jirre biyya isaanii keessa wayyoo dhumneerra kan jedhan. Galaanni si daangessee hin beeku, gaarri si daangessee hin beeku, harki namaa si daangessu, fageenyi biyyaa si daangessu, fira dhabuun namaa si daangessu. Bira ga'ii gooftaa koo si kadhannaa, bira ga'ii ka ilaa bu'aa kan jirtu, ilaa bu'aa kan jiru, ilaa sagalee kana nu duukaa kadhachaa kan jiru. Abdii ta'iif dhaqi, lafaa kaasi dhaqi, hiiki dhaqi, furmaata ta'iif dhaqi. Hidhamaniillee kan jirani, rakkachaallee kan jirani, hospitaala keessatti dhukkubfachaa kan jirani, akkasuma dhukkuba koronaan qabamanii dhiphachaa kan jirani. Yaa Waaqayyo, dhukkuba kana yooti nurraan kaaftu ta'e, dukkanna kana yooti nurraan kaaftu ta'e, eenyutu nurraa kaasaree? Gurguddoonnoo dadhabaniiru, itti ol qaqayyaranii dadhabaniiru, hundumtuu dadhabeera, waldaan kiristaanaa cufameera, namni hundumtuu baqateera. Ati garuu baqattee nan dadhabette hin beektu. Ka'ii nuuf argami, ka'ii biyya kanaaf argami, ka'ii addunyaa kanaaf argami, ka'ii dinagdee du'eef argami, ka'ii siyaasa du'eef argami. Nuu ka'ii nagaa barbaanna, nuu ka'ii nagaa dheebonne, biyya keenyaaf nagaa dheebonne. Hojjetee milkaa'u sabi kuni, hojjetee nama ta'u sabni kuni. Namni baay'een kadhataa ta'aa jira, namni baay'een karaarra deemee nama kadhachaa jira. Mana qaba ture, mana dhabe har'a, waan nyaatu dhabe baay'een, ijoollee isaa waan nyaachisu dhabe. Inni kaan taa'ee du'a yoomin ijoollee koo awwaaladhee taa'ee gaara. Haa ka'u du'i kun biyya keenyarraa, haa ka'u beelli kun biyya keenyarraa, haa ka'u sodaan kun biyya keenyarraa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin harka kee nurraa kaasi. Si dhageenyaa gooftaa koo, balleessineerraa gooftaa koo, si miineerraa gooftaa koo, sirraa galagalleerraa gooftaa koo. Garaa kee nuuf deebisi ka, haraara kee nutti deebi'i ka, ija kee nutti deeffadhu ka, fuula haraara kee biyya keenyatti deeffadhu ka, fuula haraara kee lafa keenyatti deeffadhu ka, fuula haraara kee waldaa kiristaanaatti deeffadhu ka. Yaa Waaqayyo si kadhanna, nu fayyisi maaloo, nu fayyisi maaloo. Hin fayyinaa nu fayyisi, hin fayyinaa nu fayyisi, hin dadhabnee nu fayyisi, miidhamneerraa nu fayyisi, lafaa ka'uu dadhabnee nu fayyisi, nama harka nu qabu dhabnee nu fayyisi, nama dhufee lafaa nu kaasu dhabnee nu fayyisi. Haala kan jiran keessa kan jiran hundumaa fayyisi. Waldaa kiristaanaa biyya keessa biyya yalaa jiran fayyisi ka gooftaa koo. Fayyina hafuuraa barbaanne, fayyina foonii barbaanne, iddoo gadhiiseera hundumtu. Yaa Waaqayyo, nama dhaqee isa qabee lafaa kaasu dhabeera hundumtu. Gargaarsi kee inni guddaan, humni kee inni guddaan, inni humna qabu, inni danda'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin abdii hafuuraa nan deebisan hin jette. Hafuura keessan duriin iddootti isinii deebisan hin jette. Humna keessan duriin isinii deebisan hin jette. Booji'amtanii
boojamtanitti boojuu kanaan sin baasan hin jette maaloo yaa Waaqayyo si kadhanna saba booji'ame utuutti baaftu argineerra kun iddoo kana saba nagaa dhabe utuutti nagaa taatu fi argineerra saba boqonnaa dhabe utuutti boqonnaa taatu argineerra yaa Waaqayyo boqonnaa barbaanna haara galfii barbaanna siichin jiraachuu barbaanna gara keenyatti deebii nagaa kennuuf kenni boqonnaa kennuuf kenni si kadhannaa gooftaa du'i gadheen biyya kana keessatti hin du'ini du'i gadheen hin ta'ini du'i sodaachisaan hin ta'ini du'i nama yaaddessu hin ta'ini hadhaabatu du'i hamaan hadhaabatu saba kanarraa du'i hamaan hadhaabatu boyichi hamaan hadhaabatu gaddi hamaan hadhaabatu ol balleessuun hadhaabatu maqaa Yesuusin kaafneerraa biyya keenyarraa gidduu nuu gali gooftaa kun sin barbaannaa gidduu nuu gali situ danda'a gidduu nuu gali situ hiika qabaa gidduu nuu gali situ furmaata qabaa gidduu nuu gali atiin kaatu taanaan waan tokkoyyuu furmaatiin jiru nuu ka'i gooftaa ko biyya kanaaf ka'i gooftaa ko addunyaa kanaaf ka'i gooftaa ko kan hundumaa hin gootaa galanni ulfinni siif haa ta'u maqaan kee haa eebbifamu sagalee abdiinuu galtee kanaan nu jiraachisi dukkana kana nurraa kaasi ifa keessa guddaa nuuf ergi nu bariisisi billi keenya baraaraatti ce'uudhaaf jedha yaa Waaqayyo waan si kadhadha sabni kun mana keessa jiru keessa taa'e jibba baatee wanta xuraa baatee wanta sitti tolle baatee isuma kaleessa isuma bara darbe fuudhee hin darbin nu haaressi hafuuratti nu haaressi foonitti nu haaressi mul'atatti nu haaressi gara fuulduraatti deemutti nu haaressi si kadhannaa kana godhiitii jireenya keenya irratti nu argisiisi siin jenna yaa Waaqayyo dubbii nutti dubbatte kanas nuuf eebbisi jireenya nuuf haa ta'u dhageenya akkasumaan akka hin taane nu gargaari dubbii kana immoo duwwaa kan nu keessaa gochuu barbaadu qilleensa kanarraa mana keenyarraa rukutii ati kan hundumaa waan gootuuf si haa galatu maqaan kee haa eebbifamu yommuu deebitee dhuftu deebii kee keessatti nu yaadadhu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen Waaqayyo sin haa eebbisu eebbifamaa iddoo dhattanitti iddoo oltanitti nagaadhaan iddoo jiraattanitti tolaa eebbifamaa